Addunyaan zinaan qabeenya kee keessatti miidhaa fida. Fayyaa tee keessatti miidhaa fida. Jiruu jireenya kee keessatti miidhaa fida. Rabbi barakaa sirraa fuudha. Rabbi nagee sirraa fuudha. Kanaaf zinaan badiin zinaadhaa akka malee badaadha diliin isaa. Haraamummaan isaatilleen. Rabbi subhaanahu wa ta'ala shirkitti aansee dubbate suuratul Furqaan keessatti. Si galee? Walladhiina laa yad'uuna ma'a Allaahi ilaahan aakhar walaa yaznuun jee. Sifaa ummata mu'mintootaa yoo dubbatu isaanowwan Rabbitti shirkii hin daleyne, isaanowwan Rabbi malee Rabbi biraa hin gabbarre, Rabbi qofa gabbaru, ka shirkii hin daleyne, Akkasumatti walaa yaznuun warra zinaa hin daleyne jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Innaa ulfina isiin dilii gurguddoo irraa ta'uu irraa shirkitti aansee isii dubbate Rabbiin. Shirkiidhaan adda hin baasne Rabbiin. Zinaan badaadha. Si balleessa, si halaaka, umrii si gabaabsa, maqaa si tuqa, zarmaanzarii si balleessa, biyyaa fi gandallee si balleessa. Si qofaa miti ka waliin badu. Gandaa fi warraa fi gosaa fi ilmaanii fi warra keetii waliin bada. Namni akkasii booru gad ba'ee heerumuullee ni ulfaata. Namni akkasii gad deebi'ee booru fuudhuullee ni ulfaata. Kanaaf hawaasa keenya Rabbii haa sodaannu. Dubbiin zinaa tun jabduudha. Keessattuu dhiirti jaartii namaa jala deddeemtan xiqqoo malee akka waan islaamummarraa keenyaa miti jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Islaamummarraa ni bahan jennu garuu sadarkaan isaa hedduu fokkotaa. Rasulli keenyaa mitii jee namni gartee jaartii namaa jala deddeemu, ka jaartii namaa duddubbifatu, ka jaartii namaa qirqirsu, jaartii namaa ta nikaaha qabdu namni waliin rafu, namni waliin zinaa dalagu, namni jaartii namaa ta nikaaha qabdu isii san gartee shuqaanfatu, shuqaansee jetta afaan Somaalee shuqaansee jaaniin sossobatu. Ani ka akkanaa ka akkasii ka akkasii waan jaarsi kee siif hin gooneen sii godha. Waan jaarsi kee siif hin gooneen sii bita. Waan kijiba itti odeessee isuma tana gartee argatee zinaa itti dalaguuf badii itti dalaguuf manarraa baasu. Dhiirti dubartii janajjanu dubartii keessattuu nikaaha qabdu Leysa millaa ummata Muhammad irraa miti jedha Rasuul sallam jechuun ni kafara hin jennu sadarkaa san jira jechuu Rasuulli kuni keenyaa miti jee nama kashlabbee irraa maayyii namaati akkamitti jaartii namaa deemtee janajjanatta irraa fagaadhu dubartiin jaarsa hin qabne hedduu jira deemi nikaa goradhu. Hiree Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jara lama walitti bareechee walitti fide, ati wanni janajjanattee irratti zinaa dayduuf hin jiru. Gaafii obboleettiin teenya gaafatte zinaa dhiirtii gizee dalagu isa qofaa irraa gaafatamaa jette. Laa, isiinis irraa gaafatame, isiinis hayyamtee jirti. Qabriin isiitis isiis kophaa qo'atamaaf, qabriin isaatis kophaa qo'atamaaf. Namni tokko lafaa ka'ee kophaa isaa zinaas hin dalagu. Isiinis hayyamtu malee hin dalagamu. Wanni Rabbiin tokko keessaa dubartiin qaanitaatun haafizaatun lilghaybi dubartiin qaceeltuun diriirtuun ta Rabbi sodaattu je'een ta jaarsa duubatti qaama isii tiifattu je'e. Ta qabeenya isaatillee tiifattu. Qaama saalaatis tiifattu qabeenyaas tiifattu. Jaarsa duubatti. Dubartii akkasii Rabbi faarse Qur'aana keessatti suuratu Nisaa. Kanaaf dubartii Rabbi faarsee tarroo barbaaddaa? Qaama saalaa kee tiifadhu. Dhiirsa hundaaf dhiirsa dhiirsii hundinuu sooftii siin godhatin. Dhiira hundaaf sooftii hin ta'in hadaraa Rabbi. Obboleettii toota Islaamaa. Ammas rakkoon tokko waan feete waliin daleeydanii as gubbaa baatanii wal saaxiluun, badii Rabbii fi isin jidduu jirtu addunyarratti baasuun badii irratti badii biraa dalaguudha ammaas. Amma namni keenya wanni hin hubatin kana ammaas badiin tokko. Namni ofii akka fedhe waliin laaqqatee zinaa dalagee gaafa zinaa daleeydan zinaa walitti dalaguu deemna jettanii nu hin yaamne, hawaasa hin yaamne. Osoo hawaasni akkasitti dhagaye irraa isin qaba. Fokkina badii daleeydan immoo hawaasa irratti baasuun deebitanii wal-iyaadhu billaah waan irra fokkotaati. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam Rabbiin ummata tokkoof ni araaramaa jee Rasuulli. Namni tokko yoo badii dalage badiin sun isaa fi Rabbi jidduu yoo taate gara Rabbi jeebi'ee toobate Rabbi ni araaramaaf. Nama badii dalage saniin gad bahee dhaaddatu hoo ani dhiirticha kana akkas godheetiin akkana godhe jee asirratti. Viidiyoo intala waan waliin balleessan asirratti fidu hoo? Inni noo intala waan waliin laaqate asirratti fidu hoo? Bar Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wasalaam waan biraa dhiisi namticha dhufee an zinaan dalage jeen zinaan daleene nurraa deemi jeeni bar. Yaa Rasuula Rabbii, zinaan dalage, mee yaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasalaam qixaata narra buusii jeen bar, adabbii na adabi jeen, zinaan dalage. Rasuulli lakki, ati zinaan daleene, narraa achi deemi jeen. Laal, hagas takka saalfateera Rasuulli. Quudhuu dadhaba. Namni akkamitti ifiif quudhe addunyaa irratti zinaan dalage jee viidiyoo if waraabee if kaaya? Namaan xiqqeessa jee akkamitti if xiqqeessa? Inni sun kophaa isaa zinaa dalage, si waliin zinaa dalage. Ati yeroo isa afaan bantee, qaama kee bantee jala qabdu maaliif waan san hayyamte? Atoo ka dhiirsaa intala akka feete waliin taatee, akka feete waliin godhattee addunyaarra fiddee dhaabuun maali? Isiin saaxilatti if saaxilte. Isiin saaxilatti haadhaa fi abbaa kee saaxilte. Isiin saaxilatti ilmaan kee saaxilte. Jireenya kee ka fuulduraatillee saaxilte jechuudha. Dubartii tamtutu si amanee si fuudheef duraaf. Dubartii tamtutu si amanee isittillee haasawee jaarsa naa taha jee si amanaaf duraaf. Kanaaf waan akkanaa faashina godhattan. Waan akkanaatiin qabeenya wal saamuu. Waan akkanaatiin gartee dachii walirraa fudhachuu. Mana walirraa fudhachuu. Dubartii meeqaatu akkana ukkaamamee taa'u jira. Yoo ati waan akkanaa goote an viidiyoo waraabeetiin harka qaba siin saaxilaa jaan. Wal'iyaadu billaah. Dhiirsa meeqa akkasii jira. Ka viidiyoo isii waliin laaqate waraabbatee gaafa ati waa jette viidiyoo kana addunyaa irratti si baasa jedhuun. Bal inumaa ka jaartiidhaan akkas jiru jira, wal'iyaadu billaah. Ka jaartii ofii viidiyoo waraabee yoo ati waan akkanaa na dhagahuu baatte addunyaa irratti si saaxila ka jiru jira. Zamana san keenya adeeroo. Kanaaf Rabbi nuuf araaramu, Rabbi nu haa dhiisu. Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Diliin nama tokkoo nama tokko irratti in badiin kee badii nama biraan taatu. Badii kee sumaatu itti gaafatama. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilirraahis itti gaafatamummaa nuti hunda badii daleenuuf itti gaafatamummaa abbaa nu godhe. Khayrii daleenuus itti gaafatamummaan abbaan nu tuma. Abaluun na goosisee qawwee sitti qabee si goosisee. Abaluun na goosisee qawwee sitti qabdee si goosiste, fedhii teetiin badii waan feete daleeydee deebitee cubbuu ta'e asirratti mataa hawaasaan garagalchita. Isiinis inninis qawwee walitti qabdanii badii daleeydanii maaliif fiddanii asirratti mataa ittiin nu nyaatan, ajandaa ittiin nu gootan? Rabbi sodaadhaa. Irraa illee fagaadhaa. Kanallee warri qallaba godhattan viidiyoo qullaa wal waraabuu, yaa akhii, Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa. Waan Rasuulli irraa salfatee namticha ibsattarii narraa achi deemi jeen ati akkamitti itti joonu himte? Boodarra namtichi sadiitti deebinaan boodarra Rasuulli Rabbi alayhi salam jeen maal gootee jeen himi jennaan, intala dukkaana timira irraa bitachuuf dhufte hedduu jaalataa irraa if qabuu dadhabee afaan keessa dhungate. Kana akkasi hayee toobadhu jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Toobadhu, khayrii duubaan badii daleeytee tan khayrii itti fuufi jeen, khayriin tee sun dilii tee tana sirraa dhiite jeen Rasuulli alayhi wasallam. Akkasi qaallichallee sattaree isallee gara Rabbii yaamee gara toobaa deebisee jechuudha. Ittiin jeenoominaa badii akkanatti inshallah. Baarakallahu fikum, jazakumullah inshallah. Suma gabaabsina. Ramadaan hireen teeti inshallah. Warahmatullahi wabarakatuh. Wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, salam, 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 salam. Ustaad, takka gaafidha. Takka immoo narraa haftee sagantaa san boodaan si gaafadha. Immoo takka gaafidha. Koomii teessirraa fudhadhe inshallah. I think yeroon suni waluma keessa nu harkaa tattaatee, I think eegumaan waa goggodhe boodaan arge dhaamsa keetisi. Abshir, guyyaa biraa nu qabi, bal'inaan seenee tolchina inshallah. Qadaa ni kafalla. Marhaba, ayyee ustaada fi gaafii tokko fadhiin qabu maal seetan? Bismillah, salatu salaamu ala rasulillah sallam. Akka gaafiitti illee miti, waan ilma namaa nagare. Confuse nama godhu, hawaasa islaamaa confuse godha. Gaafii akkanaa kaasaniiti nama confuse godhu jira waan ta'eef, يا أيها الناس، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، يا أيها الذين آمنوا أو يا أيها الناس، صح؟ آياتنا يا كم؟ أيها الناس يا أيها اتقوا الناس. ربكم الذي خلقكم من نفس، سورة النساء، نعم. سورة النساء kana keessatti jechuu jalqabbii aayaa san اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، من نفس واحدة san tafsiira mataa isaaniitiin qadeeman nafsi waahidaan, nafsiin tokkichi san biyyeedha kan ja'ani fudhatan. وخلق منها زوجها bar uumne ja'ami, وخلق منها sanirraa uumne, nafsi takkittii sanirraa uumne ja'a bar, زوجها hatta banaate jechuudha, dhalaallee shamarreellee achirraa akka uume Rabbiin kanarra ibsa. Walaakin tafsiira isaa fuudhee namni haalata addaatiin kennateeti tafsiirri kun intalti shamarreetis biyyarraa uumamti, kophatti ilma dhiiraatis kopha biyyarraa uumamtitti hawaasa fassaree deemu jiru jira. Namni dhalaan dhiirri biyyarraa uumame akkamiin dhalaan biyyarraa hin uumamne? Dhalaas Rabbiin tafsiira kana namni jalliseeti malee biyyumarraa uumee dhalaas ja'anii nama yaadee haala kanaan nama wal barsiisu jiru jira, nama barsiisu jiru jira. Akkamiin nu fassartan hadiisa kana? Warra fassare egaa hin agarre. اللهم صل على محمد, ulamaa guddaan takkas Ibnu Kathiir fassare jechuudha. Tafsiira inni fassare Aadam akkana ciisee haalata akkanaatiin, haalata actionaatiin fassaree jira. Tafsiira akkasii san fuudhanii akkamitti akkana ja'amaa? Tafsiira Ibnu Kathiir bichaa ilaalamee jechuudha. Tafsiirri hedduu jira namni fassare. Walaakin Ibnu Kathiir bichaa ilaalamee haalata akkasiitiin kan dubbatanii xiqqeessanii akkanatti hin fassaramu ja'anii shamarreen biyyarraa uumamti ja'anii jira. Mee ustaadha, akkamitti fassartan? Tafsiira Qur'aanaa akkamitti fassaramee jira? بسم الله الرحمن Akkanaan si godha, dhaggeeffadhu. Kun kalimaan isii jechuun kum sadii fi jatin lubbuu takkarraa ka isin uume. Rabbi beeku yoo feetan kun akka kana beeytanii jaa. Kami Rabbiin kun yoo ka jettan taate, الذي خلقكم ka isin uume من نفس واحدة lubbuu takkarraa. Nu'uu kana maali, maaltu nu uume jechatti as deebi'a. Namni gaa'anaat ufi uf tolchee uf uume jedhu waa hin jiru. Abbaa kiyyaan na uume, abbaa kiyya irraa argame hogguu jedhes, abbaa san eenyu argamsiise? Aya, abbaa isaatirraa sunis argame hogguu jedhe, abbaa isaa san eenyu argamsiise? Sunis abbaa isaatu jedhan, abbaa isaa hoo, abbaa isaat, abbaa isaa hoo, booda deemanii deemanii hoo, aya, nama namni irraa eegalame san dubbiin achi nama geesse jechuudha. Inni sun Aadami, Aadam san eenyu gadi fide? Ufii uf tolchan hin taatu. Yoo ufii ka uf tolchu taate, Aadaminillee ufii uf tolchuu qabare. Aya, kanaafuu isa nama uumetu jira jechuudha. من نفس واحدة lubbuu takkarraa isa san beeka. Sun Aadami, Aadamirraa isin uume. من نفس واحدة, aya, lubbuu takkarraa. وخلق ammallee ka uume san sodaadha, منها من تلك النفس الواحدة lubbuu takkitti sanirraa زوجها jechaan qindii isiidhaa ka uume, أي أمكم حواء, aya, qindii isiidhaa ka uume, haadha teeysan Hawwaa ka jedhamtu ka uume jechuudha. Duuba Hawwaa san uume, cinaacha isaa irraa uume, cinaacharraayis ka irra jallaadhaa sanirraa uume. Ka irra jallatu gama ol aanuun jallataadha sanirraa uume jechuudha. Saniif jecha dubartiin jallaturraa hin deemtu jedhan. Aya, jallaturraa hin deemtu, nin diriirsa hoo jettellee nima cabsitaa, cabsuun isii وكسرها طلاقها xalaaquma. Kanaafuu akkasi beekuu qabda jechuudha. Hundee waan namni irraa dhufe beekuu qabda, akka mataan dhiitawee sirratti gaara Uhudii hin taane naa qajeeluu didda jettee akka hin cinqabne jechuudha. Hundee waan isin irraa dhufte baratuu qabda jechuudha. خلاص, aya, إذا عرف duuba yoo beekame illaan tokko jedhan زال العجب dinqiin ni deema. Si galee, Ramme? Ustaad, naa galee. Ani tafsiira isaa confuse natti jedhe hin beeku bar, nama confuse godhuu barbaadaniif fakkeenya amma Kanuma maanaa biraa shamarreef maanaa biraa kaniniif kanuma tafsiirri nuti qabannu kanuma. Waan biraatti takkaan qaraane egaa akkama qaraane. Ibnu Kasiir ka fassare keessa ustaad amma gizee hin agarre inni lafaa ka'u Rabbiin isa ciibsee isarraa haawaa uumee inni yeroo lafaa ka'u ajaba ni jechuun ni dinqisiifate ni ajaa'ibee ja'a isii ilaalee ajaa'ibee nillee just like ni jaraa fanii wajji ta'anii takka ja'a. Then waan san gizee fassaran namni akkamitti akkana dinqisiifatee kana gizee waan san haasan confuse nama godhuu turan sii galtee. Walaakin aayaata kana gizee finnee aayaatni kun duuba akkana ja'a. Wa khalaqa minhaa zawjahaa ja'aati. Min nafsi waahidaan tun ati biyyee jettee fudhattaa jennaan yaa biyyee je'ee fudhatee jechuudha namni kun. Aadam biyya irraa uumame. Haawaanis achirraa. Hawaa immoo isarraa uumamte osoo ciisaa jiruu cinaacha isaarraa uumamte hagasuma ree. Marhabbaa ustaaz. Warri garii kirikkirii qabaatii jalaa dhayati mataa itti finyaatin. Marhabbaa ustaaz kaa ani amma walin dhiisnu guyyaa san hanga subii salaataatiin taa'e ofirraa beete. Kanaafuu ani boru yoo rabbi jee isii san isuma gargaarru san haadhuma teenya tan yataamaa guddiftu ta gargaarruma sani manuma isiitiin boru sa'aati ganama sa'aa lamaallee yoo ta'e sa'aa 2 dura amma sa'aa jirtu sa'aa 2 dura manuma isiin jirtu san dhaqeetitti mana kireessinee fi beetee gara magaa wannarra sanirraa gara katamatti finne gara magaalatti gamana finneeni. Then isii san live yoo naqee ati ammaan tana ani obboleessa keetii gaa kaan sirraa haarus ustaada kiyyan feetu ani ustaad Naasiriin naa dhufa jeetiin laal qalbiirraa bi'iznillah naaf ta'e jee hafuuraan baafadha jee yaade ramadaanaa na dhufu jira beetee sagantaa ramadaanaatiin qaba ustaada. Kanaafuu manuma kee of naa qabdee ani isii mana kee si fidee. Mee ni mareenna keessanii walitti deebina. Taate ayee. Inshaallah. Siifin bilbila boruu natti toluufas dhabus ni mala. Yoo gara jummaa fa'aa achi naasiste malee. Ati saanaa mijjaa'u siifin hima inshaallah. Marhabbaa maybe galgala yoo ta'e mana namaa galgala dhaqan jechuufin sa'a kana siin. Inshaallah. Inshaallah siifin bilbila ni haasofeta. Marhabbaa ayee ustaad. Galatoomaa ustaad. Jazakallah. Abshir inshallah. Abu Ammar inshallah jazakallah khairal jazaa. Dr. Qamariya nagaan bulii jiraadhu nagaan oolii hundi keessanuu wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka. Assalamu alaikum nagaa jiraadha. Alaikum salaam. Mee warri as jirtan osoo hin baane tap tap godhaati 50,000 gaha harki keessan diliin irraa harcaatuuti. 50,000 illee gahuu dadhabdan. 50,000 gahuu dadhabdan. Osoo hin baane 500 argee agalu ofirraa rafu. Qoy tap tapiin kun maal namaa godhu ka'e waanuma inni namaa godhu wallaalee baran. Tap tap godhanuu jettanii maali faayidaan isaa? Tap tapii malees garree haasoyne namni tap tapii godheefis haasawaa nurraa citus waan agarre nuti. Gaafiin oluma deemte kunnoo. Namni tap tapii heddummeessuuf gaafii nurraa dhaabbatees waan agarre nuti. Inumaa lakka tap tapiin heddummaattuun gaafii nutti heddummaatteewu. Hin fakkaatu akkas. Niin sobee jarana. Yaa'oo gaafii amma dadhabeen jira gaagaluun qaba. Warri gaafiin qaba jettan gaafii teessan inshallah bulfadhaa yeroo bal'inaan hiree waliin nu deebisee goona inshallah. Maal jette addee Qamariyaa? Warra Kaayiroo jiru kana tap tap godhaa jedha. Isin ammoo Ameerikaa jirtanii abshir. Bar dhugumattuu maal namaa godha tap tapiin kun? Yaa akkuma networkiin nama hin qabneef na fakkaate maal been Allahu alam. Aboo gaa rabbi nurraa hin qabini. Waan nu qabu rabbi nurraa qabu kheyritti rabbi waliin nu haa qabu. Assalaamu alaikum.